Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Sanyii Akaadaamii. Sanyii Akaadaamiin akkuma kanaan dura waadaa isiniif galee haadha gosa barnootaa Global Trends jedhamu qabatee dhufeera. Kanaaf Sanyii Akaadaamii akka hordoftan yaada irratti kennitan akka jabeessitan isiniin jedha. Kallattiidhuma gara kilaasii guyyaa har'aatti deemna. Chaapter 1 boqonnaan tokko kan inni of keessatti qabatu Understanding International Relationidha. Waa'ee hariiroo biyyoota gidduutti gaggeeffamu hubannaa kennuudha. Kanaaf boqonnaan kun maal of keessatti qabata? Tokkoffaa waa'ee naashinaalizimii, waa'ee neeshinii akkasumas immoo waa'ee isteetii biyya of keessatti qabata. Understanding International Relations, waa'ee international relationii kana hubachuu, maalummaa fi evolutionii yookaan guddina international relationii kana akkamitti akka inni sadarkaa kanarra ga'een ilaalla. Gama biraatiin actors taatonni gahee kan taphatan eenyu fa'i? Hariiroo biyyaa fi biyya gidduu kanatti gahee warri taphatan eenyu fa'i isa jedhu ilaalla. Level of analysis ilaalla. Sadarkaa kamitti kan analysiisiin yookaan sadarkaa xiinxalaa international relationii kana ilaalla. Saakcharii caasaa addunyaa kana sirna addunyaa kana international system kun sirni addunyaa kun maal fakkaata caasaan isaas jiru ilaalla. Kan biraa immoo tiyoorota tiyoorii yaada dabalataa yaada bal'aa kana kennuudhaaf hubannaa dabalataa kennuudhaaf tiyoorota develop ta'an jechuudha. Nationalism, nations and states. Sabboonummaa saba yookaan uummata biyya tokko keessa jiraatanii fi biyya. Sabboonummaa jechuun maal jechuudha yookaan naashinaalizim jechuun maal jechuudha? Broader sense isaa yoo ilaalamu naashinaalizimiin kuni a desire to diminish the degree of foreign influence. Dhiibbaa haala alaa ofirraa hambisu, hawwii dhiibbaa alaa ofirraa hambisu, akkasumas immoo to'annoo qaama alaatiin membaroota yookaan miseensa biyyattii keessa jiraatan irratti ta'u ofirraa dhiibbaa kana ittisuudhaaf naashinaalizimiin sun jaalala biyyaa yookaan eenyummaa ofii tikfachuudhaaf kan gaggeeffamu. Akkasumas immoo naashinaalizimiin kun akka aayidooloojii siyaasa biyyattii yookaan siyaasa saba tokko, siyaasa uummata tokko ittiin diraayiv godhamudha jechuudha. Naashinaalizimiin kun biyyoota garaagaraa, empaayeroonni garaagaraa sababii naashinaalizimii kanaa kiraak ta'anii badanii Roomaan empaayerii fudhachuu dandeessu. Bizantaan empaayerii fudhachuu dandeessu. Empaayerii Roomaa akkuma beektanii haga sadarkaa Noorz Afrikaatti argameera. Akkasumas immoo sababii naashinaalizimii kana biyyoonni garaagaraas uumamaniiru, biyyoonni haaraan uumamaniiru. Soviet Union yoo fudhattan biyyoonni baay'een Soviet Union irraa fottofanii of danda'anii har'a jiru akka Krooshiyaa fa'aa akka biyyoota naannoo Raashiyaa jiran kana baay'ee isaanii yoo fudhattan sababii naashinaalizimii development of nationalism sabboonummaa kanatu godhee namichi jedhamu bara 2004 qorannoo isaa irratti akka ibsetti naashinaalizimiin doktiriiniidha jedha barsiisa that accepts the nation as the basic political unit in organizing society. Hawaasa tokko qindeessuu keessatti hawaasa biyya tokkoo uummata biyya tokkoo qindeessuu kana keessatti it is a basic political unit. Doktiriinii ittiin hawaasa biyya tokkoo qindeessuudha. Hawaasni biyya tokkoo qindaa'ee eenyummaa isaa fi maalummaa isaa ittiin diifaayin godhatudha jedha. Naashinaalizimiin kun siyaasni naashinaalizimii politics of identity wajjin wal qabata. Identitiin eenyummaa maalummaa saba tokkooti. Naashinaalizimii jechuun egaa doktiriinii eenyummaa irratti hundaa'edha. Naashinaalizimiin kana erga ta'e immoo nations warri jennu sun immoo eenyu maal isaan itti qabaman namaa fi hawaasaati namootaati. Ofii isaanii egaa warra tokkummaa qabna jedhanii yaadan tokkummaan isaanii sun immoo tokko kaalcharii waliin qabna, seenaa waliin qabna, afaan waliin qabna, aadaa waliin qabna, ji'oogiraafii tokko keessa jiraanna jedhanii warra adda of baasanii identify godhanii warra of jaalatan, warra aadaa isaanii jaallatan, warra eenyummaa isaanii jaallatanii jechuudha. Yaadni kun kan inni ta'e Awurooppaa keessatti, Awurooppaa dhiyaa keessatti keessumaa jaarraa 17ffaa keessaa riiformeeshinii fi muuvimentii riiformeeshinii ta'anii
Renesaansii ta'anii keessumaa jaarraa kudha arfaffaa keessa Renesaansiin political consciousness fi knowledge irratti gahee guddaa taphateera. Konseptiin neeshin jedhamu kun egaa kan inni develop ta'e revolutionidhaan. Akkasuma immoo industrial revolutioniin gaafa dhufu identity, economic identity, political identity, social identity warri nuti jennu kun egaa guddataa dhufan, dagaagaa dhufan. Political revolution, industrial revolution jaarraa kudha saglaffaa, political revolution jaarraa kudha saddeettaffaa, kudha saglaffaa keessa ta'aa turanii gahee guddaa taphatan jechuudha. Isteetiin immoo dhufe egaa neeshiniin kuni saba ta'ee sabni kun immoo uummanni kun immoo isteetii mataa isaanii ijaarrachuu dhaabbachuu barbaada. Kanaaf isteetiin immoo maalidha? State is an association of people. Nama hawaasaati. Walitti qabama hawaasaa kun immoo kan inni ittiin characterized ta'u, kan ittiin adda bahu tokko governmentii mataasaa kan qabu, seera mataasaa kan qabu, ittiin bulmaata constitutionii mataasaa kan qabu, permanent territorial boundary kan qabu, daangaa mataasaa kan qabu, walabummaa mataasaa, independensii mataasaa kan qabudha. Kanaaf amma beektonni elementoota shan lafa kaa'anii state formation irratti tokko population jiraachuu qabatanii population sun immoo identify of godhe nation warra jennu kana jechuudha. Gama biraatiin population mataa isaanii of danda'anii jiraatanii gama biraan immoo territory isaan barbaachisaa demarcated geographic location. Biyya Itoophiyaa walakkaan daangaa mataa ishee qabdi. Daangaa mataa ishee qabaachuun immoo internationally recognized ta'eera. Isaan qofa osoo hin taane international community keessatti iddoo qabdi jechuudha. So inni biraan immoo government independent kan ta'e dhimma biyyattii kan itti gaafatamummaadhaan hojiirra oolchudha jechuudha. Inni ta'an immoo walabummaadha. Biyya walabataadha. Biyya of dandeesse eenyummaa mataa ishee qabdu siyaasa mataa ishee qaama kamirraayyuu bilisa kan taate qaamni kamiyyuu dhiibbaa kan irratti hin gaggeessine biyya of dandeessee jiraattudha jechuudha. Inni biraa immoo recognition beekamtii sadarkaa addunyaatti uummata addunyaatiin beekamtii qabaachuu qabdi. Beekamtiin ishee barbaachisaa. Sababiin isaa biyya sana wajjin hariiroo uumuudhaaf hariiroo daldalaa ta'uu danda'a, dippiloomaasii ta'uu danda'a, hariiroo siyaasaa ta'uu, hariiroo garaagaraa ta'uu danda'a. Faana uumuudhaaf maal barbaachisa? Beekamtiin biyyattiin beekamuu qabdi. Political saayinsii keessatti de jure regulation. De jure jechuun internationally recognized kan taate jechuudha. Biyyoonni baay'een amma argitanitti yoo ta'e de facto ta'anii akka biyyaatti operate kan godhan akka biyyaatti function kan godhan garuu immoo beekamtii kan hin qabne jedhan. So statein kun egaa waan Oromoo nation keessatti gochuu dandeessa sabaa sablammoota garaagaraa biyya Itoophiyaa walitti more nation nationalism peoples jira. Akkasumas immoo saba tokkorraa qomoo tokkorraa warra uumaman jiru. State is a form of human association namarraa uumame. Social association, social group irraa qabxiilee armaan gaditti ibsaman kanaan kan adda bahudha. Purpose qaba, purpose isaa poweridha, politikaadha. Order and security biyyattiif saba uummaticha keessa jiru sanaaf order nagaaf tasgabbii kan fidu isa kana isatu seera kan dhumaa. Meetadii mataa isaa qaba. To the extent of using force qaba. Laws and their enforcement seera kan tumu akkasumas immoo seera sana hojiirra kan oolchuu isuma territory qaba. Jurisdiction qaba. Geographic boundary authority qaba. Jurisdiction qaba. Geographic boundary fi walabummaa mataa isaanii qaba. Kanaaf states kanaan adda ba'a human association biraarraa jechuudha. Kanaaf nationalism kun international relationii seenaa addunyaa keessatti akkamittiinidha kan inni dhiibbaa uumaa ture jechuudhaan ilaalla. Egaa identityidha jennee identity wajjin wal qabata jennee irraa ga'ama. Nationalismiin kun erga identity wajjin wal qabate political identity, social identity, economic identity isaan kana duukaa jiran. Social identity developer godhe political identity developer godhe immoo eenyummaa economy sanallee godha waan ta'eef biyyoonni garaagaraa gaaf addunyaa kana keessatti gahee guddaa taphataa turan. Political independence qabaachuudhaaf, political identity ofiin of bulchuudhaaf, self determination kana wajjin wal qabate irratti waraanonni garaagaraa turan, lolli garaagaraa, riivoolushinoonni garaagaraa akka turan ni hubanna. Kanaaf they want to have identity and political role in
their respective territory. Lafa isaanii bulchuu barbaadanii namni isaanii akka isaan bulchuu barbaadaa turanii. Kanaaf isa kanarraan ka'e political identity develop godhanii inni kun immoo nationalismiidhaaf sababa ta'e jechuudha. Nationalismiin kun nation state formationidhaaf sababa ta'e. Nation state kun otoo hin uumamin dura ijaaramin dura jaarraa keessumaa 1648 dura Empire Roomaa fi Roman Catholic Churchiitu international influence qabaataa ture. Amantaa fi siyaasni illee walitti hidhatee ture. Siyaasnis amantaanis immoo siyaasa keessa galaa ture. Haa ta'uuti garuu biyyoota Awurooppaa keessa jiran keessatti keessumaa bara 1648tti waraanni amantaa irratti xiyyeeffate ture. Inni kun immoo maalirraan kan ka'edha? Self determination and political interest irraan kan ka'e. Religion wanted to dominate politics and politics wanted to be free from the influence of religion. In 1648, European nations came together to decide and stop religious war that consumed the most Western Europe especially. So nation states emerged as a result of this at 1648. Nation state in Kunga territorially bounded sovereign polity yookaan biyya daangaa mataa ishee mirkaneeffatte that is ruled in the name of community of citizens. Kanaafuu maqaa uummata biyyattii keessa jiranii kan bulchamtu isaan kun immoo ofii isaanii uummata biyya sanaa kan ittiin identify godhanii jechuudha. Gabaabaadhumatti nation state jechuun biyya uummanni of danda'ee keessa jiraatu jechuudha. Principle qajeelfamoota lama keessatti qaban tokko state sovereignty principle of state sovereignty dha. Inni biraa immoo the principle of national sovereignty. Principle of state sovereignty kuni kan article ta'e kan inni gara siyaasa addunyaatti dhufe Westphalian Treaty of 1648 irratti sovereign equality of the state waan jedhu. Biyyi sun biyya uummata achi keessa jiraatutti kanaafuu dhimma sana keessa interfere godhuun barbaachisu kan jedhu wajjin qabata. Kan biraa immoo principle of national sovereignty. Kun ofii isaanii mootummaa isaanii, uummata isaanii, saba isaanii qaama isaan keessaa bahin akka isaan of bulchan isa jedhu wajjin wal qabata jechuudha. Movement revolution garaagaraa turanidha. Nationalism irraa kan ka'e French Revolution, liberty, equality and brotherhood. Bilisummaa, walqixxummaa fi obbolummaa yaada jedhu irratti revolution 1789 ta'edha. England Revolution of 1848 laaluu dandeessu. Finns biyyoonni garaagaraa sabni garaagaraa qomoon garaagaraa of danda'uu barbaadanii inni kun immoo revolutionii keessatti gahee guddaa taphata. Bulgaariyaa biyya jedhamtu uummachuu barbaadanii Serbiyaan biyya Serbiyaa jedhamtu uummachuu barbaadanii bara 1861tti keessumaa unification of Italy yoo ilaaltanitti ta'e unification of Germany gama biraanis ilaaltanii isaan kun gara unificationiitti dhufanii kunaa jiraatu malee hamma sanatti hiree ofii murteeffachuu ni jedhamu amma dimokiraasii har'aa keessatti ilaalaa jirru hanga xumura waraanaa addunyaa tokkoffaa bara 1918tti akka milkaatti lakkaa'amne interested relationship jalqabata biyyoonni erga sovereign equality isaanii beekame reprezentaatiivota dippiloomaatota mataa isaanii erguu jalqabanii international relation biyyoota gidduutti hariiroon jiru akkaataa kanaatti itti fufee galatti kilaasiin keenya har'a kana fakkaata. Sagantaa biraatiin haga wal argamutti nagaan naa turaa jecha warri miseensa turtan like, share and comment godha. Warri miseensa hin ta'in immoo miseensa ta'aa subscribe gochuudhaan chaanalii Sanyii Akaadaamii gargaara. Bira dhaabbadhaa isheen jedhaa turtiin wajjin gootaniif guddaa galatoomaa.